Sirraa Gurra kee barbaadu beeytee irraan tana karaa deebite wallaahi atilleen ilma namaa isii biyya daran namaa keessatti maatii qabdu kana ijoollee isii jalaa boochisee hamman kan godhu yoo kanuma na araaramtu ta'e isiin na araaramtu rabbiin kiyya hoo dhiifama naa ni godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhufeetiin jira deebi'eetiin jira urjiin arraan tinoo maal qabattee deebite jechuun keessan hin oolamu anaa fi foozii waliin argama foozii salaamtaa gaafadhu daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya bakkuma jirtanitti nagayaa fi rahmanni isin biraa jiraatu. Dhufee arraa obboleettii tiyya bira tiyya duniyaa biraan jira urjii biraan jira dhufee kunoo biraa daawwattoota keenya asumaanuu gaa waniin dhufee akka itti aanu kana fakkaatti quba qabaadhaa. Ayiwa an foozii si amanutti hin jiru Dhaga'i waan sirraa fadhu an dhugaa saniini tamaam yooni fi dhugaan duniyaan dhiifama gaafachuudhaaf mana isii nagarsiisiin siin jechu jira naan jette akka eda lubbuun na dhiibatti sana an ammaan tana yoonin akka saniif dura qabee ilaale an ammaa ammaan tanaa si amanutti hin jiru eda kayi na geessatti akkana na qabde kana hunda tamaam bakka arra kokkeen tun guutuu na dhukkubaa olte jechuu tamaam yooni fi dhugaan isii tana dhiifama gaafachuu deemte an dhugaa jirtu naaf himi. Akka naaf isiis wal afaan nun keenye, akka naaf isiin tun walitti hin mufanne, naaf isiin tun jechuu araaramni nu jidduu bu'ee nageenyi nu jidduu bu'eeti nuti akka obboleeyyanii wajji jiraachuu jirra ammaan tana. Maaliif jennaan arraan tana yoo ni feeti ka'i mana isiin nagarsi jechuu jirta. An ka'ee fuudhee mana isii si geesse isiin tun urjiin na fidee mana kiyya inni hin beeku isiin na fidee jetteet ganaa agarteemi nageenyi nu jidduu bu'e kun badee bushoone jechuu walitti akka naafi isii jiddullee bushaan hin dhufnetti Dhugaan ati isii tana dhiifama gaafachuu deemtamu belleessee belleessaa tiyya beekeettee dhiifama gaafachuu deemtamu an na sobdeetii mana isii yoo erga na si garse booda mushaakilti godhu deemu bakka tana qofatti naa baasi kan asirraa barbaadu kanuma foozii kee. Na dhagahi obboleettii tiyya. Rabbiin dhugaarraa kan rabanne. Ani rabbiin kun dhugaarraa kan rabanee na fakkaata. Akkas akkanuma akkanaa miti obboleettii tiyya. Akkasuma. Garuutu tan duraan dursee an akkasitti jechuun hanga ati dhugaadhaan itti araaramtee laala jee si miidhuu kiyya miira keessa galee atuma Dhugaa itti si araaramtee miidhuu laala. kiyya dhiifamaa si gaafadha gama kiyya. Aadi rakkoon qabu dhiifama siif hin godha maaliif? Walaakin ammoo waan hanga ati beekte ati beektee dhayxee dhiifama obboleettii tee gaafatte Soolala Aywa. akkanuma akkanaa miti. Akkasuma. Garuu an ogguu ati gaafatte san miciyyoon akka itti dhuftee waa narra qara'attee na himte akka biraatti. Yaada taachii booda bar dilas hedduu wajjin deemne. Isii wajjin ee. Dilas hedduu wajjin deemne. Maaliif beektaa? Gama keessaatiinis saayibboonni kiyyaas hedduu jechoota kanarra na cinqaa turan. Ani gabaabdatti hamma ati beekte wallaaluu kiyya na dhagameewu numaan qaanfadhe. Waliin ol ba'uu dhabeefis numaan qaanfadhe. Ogguuniifiin duniyaan na eegisittiin dhufaa jechuun jiruun kanaas ani karaa nagayaatiin dhaqee dhiifama gaafachuu deema. Mush hammeenya biraatii miti beekadhu. An ifiin ajaa'ibammaa tana beekadhu. Laata akkam na goggootee akkamitti laata miira kana keessa na galchitee intalti tun jeetiin dhugaadhaan itti sheenawaatiin jira. Waan miciyyoon tun wallaalte miciyyoon xiqqoon tun wallaalte ani beeyte miciyyoon xiqqoon tun beeyte ani hoo akkamittiin wallaale na dhagame beekadhu. Dhugaa na gaafattan nu maqaanfadheetiin gabbaatu hin jiru. Aywa aywa bar viidiyoos dalagutti hin jirtu jidduu Viidiyoos gana nin isaan dhaabe gaafadhee. waa hunda nin dhaabe. Maaliif Nama beektaa? gaafadhee hojii Nin jira. qaanfadhe. Aywa viidiyooti gadhiisaa jirtus argutti hin jiru kalaas anaa fi duniyaan mana isaanittis kalaas erga dhiifama gaafadhellee yeroo takka takka yaanii isii quban qabne faarifachisee piraankii kana kana irratti dalagu jira nuti gadhisu jira ammoo ati si argutti hin jiru dhugaadha ammoo ati hee arraan tanaatti beeytee badiitii tantee beeytee badiitii beekeetiin jira kalaas erganii fi badii tiyya beeke ganaa isii tana itti dhiyaadhee qaamaan bira gahee mana isiitis dhaqee qaamaan bira gahee akkasitti dhiifama gaafachuun qabaa erga jettee tasanii rakkoo hin qabu dubbii yaanii hagamu tana duraatu osoo keessa naaf ibsitee akkana akkana urjii waan hin duniyaa barbaadu mana isii nageessi jee lubbuu si dhiibadhuuf kana kanaa jettee osoo dinaa baafte a wallaahi billaahi akka ati na dhufteeniin anaa fi ati silaa deemnee itti dheena ture ammoo atis dhuftee natti mana seentee iji na baastee ani fi furifadhee Ha mani sii kayya dhageessitti lubbuun na dhiibatte rabbii jii rifadheen hayyee wallaahi eda silaa ati mushaakila godhuudhaaf dhugumaan akkas deemtee lubbuma tan na baasta malee ittuma sin geessu gaa. Maaliif jennaan erganii fi nageenyi hojiitti bu'ee deebi'eetuma mushaakilatti ganaan deebi'u jee an waa hundarraa kakadhee tamaam waa hundarraa walaba ba'e jechuudha. Hojii teenya na dhagee obboleettii tiyya tokkoffaa duraatiif beeka ani atumaahuu dhufee akka si dhiibachuu keetiif. Tamaam kiyyaaf dhiifama guddaa si gaafadha. Dhiifama Sittiin aadi rakkoon balleessa. qabu. Dhiifama. Kiyyaa fi kan keetii ati wanni irratti beekadhu akkas si dhufeef dhaabbata kiyyaa fi tarkaanfii tiyya ejjennoo tiyya kana dura quba qabda beekadhu. Aywa aywa. Yoon akkasi daayirektii dhufee sitti himellee ati tuni naaf hin fudhattu. Amma ammaan tanaa wallaahi foozii kan si shakku jira. Dhugaan siima bara. Amma ammaa si Ati- shakku ati- jira. ati- Ayyoo amma dhugaa. fakkeenyaaf Dhaabbata kiyya beektan yeroo amma duraatis ni beektan. Aywa ni beekee. Himannaa intalti sunna himattee irraa tarkaanfii lama hojii fudhadhee ture. Tamam. Aywa. Nama irraan deebine ta'uu guyyaas ni hubatta. Nan amantu ilaalcha jiruufiin akkasii kokkessi dhiibadhee ture. Hammam takka moo daftee garagalta moo namni arra garagale booluu gartee alattis gara ni galta. Ilaalcha jiruun sirra laalladhe qabadhe beekadhu. Garuu murattuu ta'uu keetiin si arkeen. Aywa erganii fi nageenya. Ilmi namaa jechuun yoo araaraman akka kee kana. Garuu hamma ati yaaddee beekte kana wallaaluu guyyaan if ajaa'iban. Intalti sun akkam jettee na himattee guyyaa san maalirra dhaabbattee akkas na dhuftee kanaan mufannaan kiyya. Rakkoo Kaniifuu qabu. wanni hin barbaadu ani waan biraa takka sodaa ilma namaatiif miti. Na beekta akkaan sodaa namaa hin qabne. Aywa aywa. Na beekta akkaan sodaa namaa hin qabne. Gan ati garuu dhayitee wal nu agarsiisi. Aywa. Manguddoo jidduu keenyatti ta'e. Akkanuma akkanaan. Aywa rakkoon qabu. An kana booda hojii teenya ni garta moo na dhartu. Bilaash fuula kee dura taa'ee dhimma kee hin buusan. Sii gala moo siin gala? Aywa sa ammoo garuu wallaahi. Wanni kana yaaddoon kiyyan. Sa Kanaafiin dafii bira na geessii siin jedhe. tamam anammaan tana mushkilaan qabu rakkoon qabu tamam atummaan nageenya barbaaddee kalaas dhibbeetee badii tee beetee karaa nagee kabajamtoota kiyya arku jirta waan fooziin jiru jiru kayitii mana duniyaa nageessi jee san dura lubbuun na dhiibatee akkasuma kalaas anis hin geessu balaa bu'amee na jeestamee asuma na jeeftamee hin geessu hin jeeni kakadhee ture kalaas an foozii keenya ammallee dhibbaraa dhibbatti sin amanne tamam sin amanne ana jechuun akkanan si amanee mana duniyaa si geessu garuu kanuman si xiqqishoonti yoo jiru shakki sira qaba ammallee xiqqoo xiqqoo. Kanuman akkas toonti jee. Urjii bareedduu teenya dhageessa amma dhugaan si himu jira dhagee. Sagaleellee ol fudhadhee si dubbachuu kiyyaaf dhiifamaa si gaafadha. Tamam. Anaatu si balleesse obboleettii tiyya dhiifama sin jecha. Wallaahi rabbii olaane kanaan narraa raga ani dhugaaniin geessii ittiin dhiifamaan gaafadhaa sin jedhee sitti dhufe duniyaa dhiifama gaafachuudhaaf sitti dhufe. Hojii si galmoo sin galu. Naaf galu jira. Ani takkaa ilma namaa abbaa feeteef imimmaan kiyya buusee hin beeku. Maaliif badiin kaleessa reefu asirra dalage taakka sii gala moo siin galu. Naa galu jira. Duniyaa ijoollee isii jalaa boochisee isiis dila roorroo irra gaggeesse ogguun gara galchee if keessa laalu haalaan na dhaga'e. Tamam an kana gaafiin kiyya dhiifama gaafachuu kiyya hanga yoom ilmi namaa maallaqaan namaaf Tamaam intala Oromoo irra roorroo gaggeessaadha. Kana booda awwaan jee dubbadhu hin qabu. Kalas. Rabbiin kiyya naaf ni araarama yoo isiillee na araaramte. Ani La, duniyaa ati dhaqee badii tee akkuma beektee yaa feete Rabbii naaf akka araarame, na Rabbiin feetetti sumaaf araarama. akka feete duniyaan aara yoo barbaachisaa aara akkaan aarsee jiru ni beekan. Roorroon duniyaa irra geggeessee san yoo isiin akkuma feetetti qaamni kiyya qaama isiitti aara akka isiin baatee dhiifama naa gootuun barbaade. Hojii Inshaallah siif gooti. Dhagahi. Hanqana atuma- barbaadne kiyya sii gala moo sii Anammoo gala. mana isii si geessuudhaaf wanti hin ta'u kalaas erganii fi ati kara nageenyaatiin deemtee isa nan dhiifama gaafachuu deemaa waan takka waan takka sodaatinii waan takka hin shakkinii kan mana isii na geessette sin geessa. Wallaahi waan takka hin shakkin waan takka hin sodaatin. Kalaas Ani sin geessa. obboleessa kee akkumaan kaleessa Woma feeteef cinaacha isiitiin jira irra boodatti ani. Kalas. Maaliif? Mm. Zajaa isii roorroon isii godhe akkuma ittiin kafalaa yaadu jiraan. Sii galu moo siin galu? Naa galu jiraati. Ati imma shakkii takkaan malee nagayaan qofa geessii an dhiifamaan gaafachuu deemaan. Hayya siin geessaati rakkoon qabu ammoo mana isiiti ammoo foozii keenya tan si dhaammadhu isaan kana ana tana sobdee mana isaanii manaan akkanan si geessu na gootee tamaam Mushaakila takka achitti kanatti hin dhaabne qofa kan hin barbaadu kanuma kan isatti dhaamadhu akka obboleessa Na kiyyaatti. na amani rabbi kee amani. Kalaas. Erga Akkanuma na kana. amani rabbi amanetti Na kalaas amani amaneen jira. rabbii kee amani tamaam duraanuu waan ati beektee wallaale obboleettii tiyya dhiifama wajjin nageessi Dhiifamaan gaafachuu deema. Yoo isaan kaatee isiin na akka feete na gootee kan hin ol godhadhee hin laalle teenya dhageessa. Bareedduu teenya wallaahi laal qaamaa qalbiirraa onneeti jirraa kan ka'e dhiifama gaafachuu deema. Garuutu an akka laalutti duniyaan waan na araaramtu natti hin fakkaanne. Garuu ati Tamam. amma. Ani akkaan akkatti jiraan ergutti waan inni sii godhe oguu yaadatu. Ogguun akkatti jiraan waan na araaramtu natti hin fakkaanne. Anis Garuu ati immoo dhaga'i, ati atummaa garuu laa- ati garuu ni jiraami atis isuma jettee ni jiraami obboleessa kee ogguuniif ni deebi'e na cinaa dhaabbadhu. Tamam amma dhagaye waan asiimu. Anuu gaafa ni fingartee jalqaba dhiifama gaafadha jeessan akkamittiin isii itti dhiyaadhee qaamaan bira geeman isii kana dhaqee akkamittiin dhiifama gaafadhaa jeen cinqamu ture. Waan dhugaan isii tana garteemi itti fayyee nageenyi nu jidduu bu'ee akka nagaa wajjin jiraannu barbaaduun ture. Akkamittiin akkamiin yoonan akkam jeen isiin tun naa fayyamti yoonan akkam jeen hayyee dhiifama sii godhinaan jetti dhiiroo nama qabadhee tan dhaqamu kophaa kiyyan dhaqaa yoo nama qabadhee dhaqeerra ifumaatti dhaqee yoon ajjeesani koomotii jechitti haan ajjeesani jeetin tamaam erga dhugaaf deeme akkasuma isaan sana aan akkatti deemaa kophaa kiyyatti dhaqee jechuudha dhugaan deemnaan waan feete hattaa haasillee dhooytu tamaam zin jetteetuma itti seenta kalaas. Na dhageessi. Eeywa. Beekadhu San ani anis na dhagaye beekadhu anis akka ati dhaqxe sanitti dhaquu wallaalee sodaadhee miti. Niin dhaqa manni isiin duraan keessa jirtu irra baate. Aywa aywa. Kun hundi sababa. Aywa ammaan tana Kun jechuudha. hundi sababa kiyya. Manaan bakka ollaan. Hattaa warroota ollaa isiin bira baate gaafanaan sa'uma isiin tun baate guuratti nagarree naan jaan. Si galmoo siin galu. Aywa. Saniifiin gartee nama biraattiin nageessi jee dhaquurra ni jira moo hin jiru. Aywa. Atuma taniin beeku tana dhufee nagarsiisii siin jechuudha. Rakkoo qabu. Si galam hammeenya biraatiif hin deemu. Sa. Jeessi nagarsiisi karaa gabaabaa. Amma taniin si gaafadhu. Lal natti roraasin natti hin guraarin na geessitamoo nan geessitu hanga kana. Sin geessoo naan jettees na dhageemmaa waan isin sin geessoo naan jettees harkaan irra sin tokko. Hanqaan galtee musaddasa kiyya si garsiisee ittiin sodaachisallee dhiifama naa godhe obboleettii Adi tiyya. adi rakkoon qabu Dhiifama naa godhe siin jaa. Tamam. Kanaafuu akka ta'etti garuu guyyaa rabbiin jee ilmi namaa waliin nu araarama. Aywa. Akka nama akkanaan Akkasuma. guyyaa inni jee malee ilmi namaa eenyu ta'e walitti araarama. Aywa. Kanaafuu yoo nageessiti dhugumatti obbolummaa dhugaa san barbaada dee jiraatte geessi waliin nu araarsi. Awwalti isin An araarsuun duniyaa akkamittiin hanqaan isii miidhe kana cinaacha isii dhaabbadhaa yaadu jira malee kana booda mush roorroo isii gubbaa gaggeessu. Roorroo isii deemtuu cinaa dhaabbachuu kiyya malee waan biraatiin wahuma siiri siiri jedhan garuu kana booda laa abadan. Kun muraa mataa kiyyaa ta'an. Jecha kiyya jecha ammaasiis. Jechi kiyya jecha. Irrumaa hin deebi'u ammaas waan hin jee. Laa kuni karaarraa karaa malatti jahannami kan ofu ta'uu isaa eegaan hubadhe obboleeyyan kiyya. Atu ibbeeku kana agartee badii tee beektee karaa deebuu kana atummaa nu galatoomii sin jaa jalqaba irratti. Wallaahi billaahi waan fokkotaadha wanni itti isin jirtan san ani fi isin keessaa dhaabbadee dhiifama gaafachuu san yaa rabbii kiyya kanuma gartee waan akka isin keessaa na dhaabde jeetiin Ani shukrii bar rabbii kiyya na dhage na dhage anqaalittii tana bar awwal marraa dhuftee na bira boochee akkas na godhanii wuu jettee itti na nayxe malee Amma isaanii ibbeeteen ol naan nama beeka jeetiin seenee malee ittiin seenuu barkanatti. kalas amma ibbeeteen Kana keessaa booda dhaabbattee hanqaan nama siirii godhuuf Suudaan irraa nama as keessa jiru achi as fichisiisutti beekan. Kana booda garuu kana rabbiin kiyya dhiifama naaf haa godhu. Inshallah. Eenyu namaan Ati belleessee badii tee beektee yaa rabbii itti kiyya godhe jennaan hunda dhiifamaan kalas gaafata. akkasuma Hanqanaan barbaada. Kanaafiin itti nageessisi hin siin geessaa ammaan tana kalas ammumaa'u haa baanu tamam kalas kalas ni yaana.